Ajaa'ib yooma rabbiin nu qabe yaa. Awwa kottaame ajaa'ib ni dhufe ajaa'iba tal amr ajaa'iba tal amr asham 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 asham. We. Mee koottaa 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 dubbiin jajjabaatti booyi. Hay. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Dafaa mee yeroo hin qabnu yaadaan xiqqoo kennachuu barbaada. Yaada tasgabbii. Baga nagaan dhuftan mee sheer sheer godhaa dafaa walii daddabarsaa mee. Ha? Iiwa. Mee dhimma Jaawar Mahammad kana irratti yaada kiyya kennachuu barbaada. Isinis yaada ni kennattani. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu hundi keessanuu hundi keessanuu ay. Mee walii daddabarsaadha. Dubbiin jajjabaatte moo? Hay. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan. Faarsee bulaa kiyya hoo diddanii maarfatanii summiif maarree addan beeytu hundanuma liqimsitanii ije yaa'u. Aboo firii feeysal firii feeysal firii feeysal jaame. Ha? Nama faarsee bulaa jecha kiyya san fuudhee wallan nu jijjiire haa galatoomu. Firii feeysal jaa. Oromoonni irra guddaan amma numa qaanfatan malee beeki qabsoorra dugda galanii jiranii ni garra. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Mee sheer sheer godhaa dafaati. Faarsee bulaa haarayaa bahee beekta haarayoota tokko xiqqoo gaaf tokko beekta biyya teenyatti magaalaa magaalaan biyya teessan ni jirti magaalaa biyya teenyatti maraataa haarayaa fi maraataan dullachi walitti dhufe beekta maraataan haarayni kun utaaleeti laa dhagaa kana vuuf ijoollee magaalaa ta jala yaatee tuttuutu tanaas dhagaa kana vuuf itti godha si galee Maraataan dullachi sun akkanuma barandaa jala ciisee ilaale. Ayii bakka ati imma jirtu tana dur irra kunne jeen nuti si gale. Bakka faarsee bulaan haarayni imma irra jiru kana si gale. Bakka faarsee bultoonni haarayni imma irra jiru kana nuti dur irra kunne si gale. Mee faarsee bultoota haaraya tokko bee mee isaanirraa hin xiqqoo yaada kennadha jeeti sii gale. Maaliif namni oggii haarayaa kana muuxannoo hin qabu sii gale suuta muuxannoo kennuuf nurra jira maaliif nu dura bakka san ture. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan sheer sheer godha. Nu durachi ture suuta bakka qoree hin jirtuus bakka wanni unan jirtuus bakka waa jiraniis nuu suuta dura laal muuxannoo muuxannoo wal jijjiiruu namni kun bar dalagaa biyya tanatti hoggii si naqan muuxannoo qabdaa siin jedhan si galee muuxannoo si barbaachisa dalagaan takka seenuudhaaf muuxannoo si amma faarsee bulaan haarayni kun albaatiin dachii balleessu jira si galee albaatiin dachii balleessu jira si galee maaliif Isaan Sheekka Abbutaa faanis akkanuma turanii, Doktar Hangaasaan faanis akkanuma turanii akkasitti fakkaatte sii gale. Saniifuu duursa wanni kun nama keenya waan taateef faarsee bulaa haaraya kanaafiin mee xiqqisho kitaabul jismi irra baha jeetiin dhufee mee isin yoo rabbi isinii laaffisee sheer invite godhaadha. Sii gale. Sheer invite godhaa. Irra guddaa namni imma biizii irra jira. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maaliif yoo faarsii bulaa haaraya kana suuta wanta jechisiifne malee imaanni haarayni bar qiyaama namni imma islaama'e bar darasaan xixiqqoon tun haaraa kasi gooti ni beeytanii. Darasaan xixiqqoon tun yoo ati xiqquma waan akaalifa shari'aa kana dalayde bar ulee fudhatee kan isheen guddaan taa'u. Sigale. Nutu warri badhaadhina laffa'e. Nutu warri badhaadhinaa jecha duutitti murtooyte. Nutu warri badhaadhinaa jecha gartee wanti nama keessaa bahee akka beera ulumatti mana tatta'aa ture. Sigale. Warri dheengadda du'a nurra labsaa ture. Warri dheengadda gartee Abiyyi Ahmad ajjeefamee akka Gadaafin lafarra harkifamuu qaba jechaa ture. Si galee? Abiyyi ajjeefamuu dinnaan Abiyyi irraa gartee waa arraabuuf jecha rakkachuu jira jechuudha. Nuti gaafasis Abiyyi haa ajjeefamu hin jenne, ajjeefamuun hin ta'u jenne, arrallee ilma Oromooti ajjeefamuun ta'umaa jechaa jirra. Garuu nama ajjeesuu dhaabuu qaba. Si galee? Eh? Si galee? Maaliif jennaan dhugaa suuta faarsee bulaan yoo suutatti himuu baanne akka amma dura gartee biyya balleessuu turan sanitti ajaadhaan biyya balleessuu turan sanitti biyya balleessu waan ta'eef suuta suuta muuxannoo kennuuniif baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Baay'ee barbaachisaa barbaachisaadha jechuudha. Bilziqinnaan ani isiniifin bilziqinnaan dhaabaa miti. Afooshaa Abiyyi Ahmadi. Afooshaa Abiyyii tanaaf jecha Oromoo waliin dhabina. Sabaanis waliin dhabina. Si gale. Faarsee bultoota haaree. Ani isinumaaf hin dhaama akka obboleessa keessanitti. Dheengaddaas wayyaanee jecha namaa waliin dhabina osuma jennuuti. Wayyaaneen biyya qabachuu qabdi. Wayyaaneen deebuu qabdi. Wayyaaneen dhuftee nu bulchuu qabdi. Kunoo laannuu fi wayyaanee walitti araaramne jedha dheeraan keenya tokko faan. Si galee. Kunoo laalaa gaa. Nuufi wayyaanee walitti dhufu jirra. Nuufi wayyaanee walitti kunoo wayyaanee TPLF ichi ol yaa Oromoon asitti gayyaati. Hoo simadhaa simadhaa viidiyoo jettu takka eenyuu qabamee. Arrammoo wayyaanee santu Oromoo aangorraa kaasuu deema jedhee akka wayi dheengadda beeka aangorraa kaasuu dadhabnaani. Ammachi deebi'an nuti gaafasiis wayyaaneen aangorraa nama keenya kaasuun taatu injifannoo keenya kaasuun taatu. Arraas wanni jechaa jirru haalli namichi kun itti deemu injifannoo teenya tana nu kasaara. Injifannoo teenya tana nu dhabsiisa. Si gale. Gartee akka nama ajjeesuun nagaya buusuu diduun saba Oromoof Oromoo wal ajjeesuun si gale. Sabaa sablammitti Oromoorra diina bitti. Sabni tokko keessa gartee diina xiqqeessaa fira heddummeessuu qabda malee cufa diina fi godhuu fira keetuu diina fi godhuu hin qabduu jenneeti gartee. Wanni kun bar laffaatii teenya. Waan laffaatii teenya gartee laffaatii teenya taatee fi wanni kun tahuu hin qabduu jennee dura dhaabbachaa jirra jechuudha. Si galee? Maaliif faarsee bulaan haarayni kun gartee bakka rakkoon isaanii jaawariis amma I think wal dhaban fakkaatti ani hin beeku. Si galee? San isaanumaa wal beeka. Amma gartee fuulleeffannaan jaawar irra ture. Jaawar irra jira. Anis meegaa faarsee bulaa haaraya kanaaf muuxannoon dura qaba. Nama muuxannoo dura qabu waan hin ta'eef gartee muuxannoo tiyyarraa hin qoodaa fi muuxannoo tiyyarraa hin qoodaa fi je'eetiin dhufee laal isiniis maal gootan sheer sheer gootaniiti sagalee tiyya tana faarsee bulaa haaraya kana biraan geessanii jechuudha. Faarsee bulaa haaraya kana biraan geessanii. Amma gara sagantaa kiyyaatiin dabraa baga nagaan dhuftan irra deebuudhaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu gartee warroottan salaamtaa tanan jenne yooyyaa yooyyaa isiniin jenne duraan dursuudhaan akkuma beekamu gartee warri dheengadda du'uu qabanii du'a nurra murteessaa turan warri gartee dheengadda bultii namaa biyya alaa tana diisisaa turan gartee harargee tana hunda gosaan waliin naqanii addaan diigaa turan arra gartee nama Oromoo dhimmamu nama qabsoo Oromootii dhimmamu fakkaatanii as dacha'anii jiranii jechuudha. Namoonni keenya dammaqanii hojii jara kanaa baruu an takkaa gosaan wal lolaan jenne takkaa gosa namaa xiqqeessee hin beeku takkaa bultii namaa takka diigee hin beeku. Jarri kun akku isinuu ni beektan waan inni hojii isaanii irra deebi'u hin qabu. Jaramma jaawar irra bobba'e kana. Sigalee. Faarsee bultoota haaraya kana waaniin gartee hojii isaanii isin na caalaa isiniif beekaa jechuudha. Waan isaan diyaaspooraa kana keessa viidiyoo waraabanii godhaa turan. Akkana godha. Gaafa qaallittiin mana nyaata nutti iyyite san fa'a akkana gaa sabboontuu Oromoo, miitirqishoo Oromoo. Wanni isii namittiin sun nutti iyyiteef waan waan isaan har'a gartee haaraya dubbachuu jiran kana gaafas dubbachuu turre jechuudha. Gaafas dubbachuu turre jechuudha. Saniifuu isaan gaafas Jaawarii wajji taaneeti wayyaanee tanaa wajji aangoo qabanna jedhanii rakkachuu turanii jechuudha. Sii galee? Sun hin danda'amne. Arra gartee wayyaaneen sun aangoo sin qabanne, arra wayyaanuma san dura dhaabbachaatu jiranii jechuudha. Ajaa'iba rabbiitii bara. Dubbiin rabbii takka gadii takka oli, sii galee. So saniifuu ani amma gaafiin isinii qaba. Meemma Jaawar Maammad maal je'eeti irra duulama? Jaawar gartee hayyoonni Oromoo si wajjin jiru. Beeytonni Oromoo si wajjin jiru. Qabaataan Oromoo si wajjin jiru. Je'aniiti gartee amma ololli haara inni itti eegale jechuudha. Jaawar gaafa duraatii kopha deemtaanuma jedhanii ni bara. Gaafa qeeyroo inni dhibbaan hiriirsee deemu saniis kopha deemtaa. Lakkii dhaaphuudhuma jedhanii jechuudha. Kophaa deemeetuma diigee jechuudha. Jaawar diigumsa irratti gartee yoo PP tananiin diiga jee lafaa ka'e sakandii takka hin geessuuf Jaawariif. Jaawar haga ammaa mootummaa tana ni diina je'een jiru. Laal, amma namni keenya misunderstand Jaawar hoggii mormuu waan akka mootummaa tana diiguu barbaaduutti fakkaatti, si galee. Mootummaa tana kadhachaa jira. Rabbi sodaadhaa taa'a. Waan maqaa nu balleessaatii maqaa keenyaan ichi jirtanii taa'a jee kadhachaa jira jechuudha. Kadhaa fi diigamuu addaanuun beeytan. Haga ammaa Jaawar takkaa mootummaan kun haa diigamu ka'uu qaba jee akka TPLF sanii jala muree hin beeku jechuudha. Kadhachuu jira jechuudha. Even Ameerikaan guddoon tun kadhachuu jirti jechuudha. Waboonni araaramna jettee kadhachuu jirti jechuudha. Wal fixuun, wal buqqisuun, wal gudeeduun nageenyi nu hedduu dhabame. Sabaa sablammilleen gartee nu kofaltii. Oromoo waliigaltee biyyan bulchitu jedhanii, mee waliigallee biyya haa bulchinu jedhaniiti kadhatanii, sheeyxaanni gartee araara hin feene, araara diidu jira jechuudha. Si galee. Jaawar kana jechu jira, kun soba. Wal ajjeesuun haa dhaabbattuu jechu jira. Namni du'aan jiru. Barsiisaa mindaan haa dabalamu, hojjetaa mindaan haa dabalamu, jireenyi qaala'e, jireenya qaalessaa. Si galee? Lola uummata irra bantanii gartee waan silaa uummanni misoomaan addunyaan misoomaan godhaa jettee isin kennitu rasaasaan bituu dhaabaa. Kun soba. Si galee? Obboleeyyan lamaanii wal fixu jira malee biyyaa fi biyyatti wal dha'u jirtu hin jirtu. Lola faayidaa hin qabne lolu jirra. Kana kan inni jechaa jiru. Aangoo naa qooda, maallaqa naa kenna, dachii naa kennaa jechaa hin jiru jechuudha. Kana dhaabanii maal laalle akka Jaawar lolatti fufu. Si galee? Lola dhaabanii koriidarii jedhanii mana miskiinaa diiguu dhaabanii ummatuma keetiif nagaya buusii jechaa ni jira bara. Aangoo naa qooddu malee nageenyi hin jiru. Ani gartee aangoo san qabadhu malee nageenyi isiniin dhufu je'ee wanni inni jala muree dubbachaa jirtu hin jirtu. Si galee? Hay. Diinagdeen guutuun gartee bakka iddoo bashannanaatii fi gartee kana dhumu jira. Diinagdee kana gartee lafa qonnarra deebisaa, tiraantira uummataa galcha, uummanni nagayaa harkatu. Si galee? Yoo nageenyi hin jiraanne namni jiraatuu danda'u hin jiruu jee dubbachuu jira jechuudha. Kun kijibaa. Mee kun kijibaa. Rabbi sodaadha. Kun ifiifuu wal gorfachuu moo, wal sirreeffachuu moo, wal tuffachuu moo, diina san isin jettan saniif wal afeeru? Ka kana diduu diina sanii nu afeeru jira jechuudha. Ka kana didu qaallicha sheeyxaana kana. Ka maqaa Abiyyii fi moggaasee deemu kana. Oromoo iddutti ka araara buusuu didu. Oromoo dhiisi, Oromoon bal'oodha. Paartii isaa iddutti. Warri amma kabajamoo maarree TV irra waliin juukuun keessaa waliin dubbisan. Ani warra amma gartee faarsee bulaa haaree kana caalaa paartiin tun paartii tiyya. Sirriitti hin beekan. Eenyu garee eenyuuti? Si galee? Bar faarsee bulaan kunuu garee faarsuu qaba. Amma fakkeenyaa namichi mataa baaldii ka Haftaamuu ifiin jiru sun faarsee bulaa Adaanechi isii galfate, isii qallaba. Si galee? Isii malee isii fi qaallicha kana qaallichi ni hinaafaati isaa sanarraa faarsii jettiin isii. Qaallittiin adaanee sun isii galfatee isii qallabatamu. Fakkeenyaa inni immoo Oromiyaa keessa deemee faarsee bulaa ta'u faarsee bulaanis addaan mana qaba. Fakkeenyaan sii godhee beekadhu faarsee bulaan hundi addaan bootaa qaba. An paartiin tun paartii tiyya sirriitti hin beeku. Si galee. Kun amma faarsee bulaan haara inni kun waluma qabee oofu jira. Ichuma keessa kan nama Abiyyi faarsu hin feenee jira kanuma aangorra jiru kana faarsee bulaa haree kanaaf hin muuxannoo kennu jira bee. Ibiddarra akka ajjatanii gartee yoo beekda luytirraa muramte harkirraa muramee si galee numaan rakkata si galee saniif saniifiin dura muuxannoo kennuufi jira jechuudha si galee. Sanii wanti afoosha malee jaarmayaa miti yaadatti ta'a amantichi keessa hin jirtu. Si galee. Mari'annee biyya haa bulchinu jechuun yakka. Haya Jaawar baqqaa faayidaan qabu nam tokko jalaa galee siyaasaan isaa duute hayyee du'e haa jennu. Eega du'e maaltu isin iyyisiise? Nama du'e wajji maal gootanii iyyitan? Isin humna qabdan biyya jaaruu dandeessan qabeenya qabdan hay cal jettanii kunaasumaa iyyuu dhiiftanii hin deemtanii. Maaltu halkanii guyyaa baay'ata baasee Si gale? Miliyeenaan maallaqa isin dhangalaasisee Ha? Nama Jaawar arrabsu huurkitanii kaan farshootti bittanii kaan shalleetti bittanii maal gootanii rakkattarree? Si gale? So maal gootanii rakkattan? Namni nuu jalan jiru, hayyuu wajjin jiru, si gale? Oromoo wajjin jirtu, Oromoon ibbartee faayidaa fi ibbarte hayyee ibbarte eega ummanni ibbare maal gootanii rakkattan? Hay. Eh? Eega ummanni keenya ibbare maal goota maaltu nama rakkise maal gootanii Jaawarii hojii yeroo gubda? Si gale? Hay. Nama harkaan qabuu isinii jeemi wayinan jee. Hayyuun tokko wajjin jiruu isinii jeemi wayinan jee. Eega namni hayyuu harkaa hin qabne uummanni isa hin dhageenye namni tokko kan isa dhaga'u hin jiraanne. Si gale? Maal gootanii kana kun kophaa bahee kopha du'aa uyi maal gootanii kanaa wajji rakkattan? Ree kijiba ifumaa fi ifi jalaa fashaleessu jirtanii jechuudha. Kijibdoota. Wal beeyna duratti kijibuma deeggartan malee takkaa dhugaa deeggartan hin beekne. Gaafa Jaawar karaa rongii deemu laayina duraa isinii dhaabbatee deeggara. Si galee? Dheengadda isinuma ka wayyaaneen dhuftee biyya bulchuu qabdi je'eetuma gartee hiriira duraa wayyaanee wajji dhaabbatee piteeshiina wayyaanee wajjin guutuu ture. Si galee? Ummata Oromoo kana gandaa fi gartee jaarsaa jaartii dabaaftanii kun bilziqinna kun maadra jettanii nama meeqa bultii diidanii deebitanii Harargee tana gosaan waliin nayxanii kijibdoota eenyummaa keessan nama isin hin beekne jira. Si gale? Har'a mana nyaataa waan biyya banattaniif laal waa hedduu na naasisiisina an keessan galu waan feetan banadha waan feetan daldaladha mee an bitinuu afaaniin usteetti saammachuu jirti mee afaaniin usaa. Digale. Mee afaaniin usaa saammadhaa isinis waan rabbi isinii kenne liqimsaa. Laal namni aqlii qabu huggii horii abbaa isaa namni hatu waliin hataa jedhan sii galee waliin saammata jedhan. Usaa waliin saammadha. Nam tokko kan isinii dubbatu hin jiru wallah. Si galee. Waliin saammadha waan itti jirtan guutuu quba qabna nu. Waan keessaan isin godhu jirtan guutuu quba qabna. Laal dhiisaa firraa waa'ee Jaawar Jaawar haa dubbatu. Si galee. Jaawar haa dubbatu dhiisaa isin isin maaltu isin hin ga'e jijjiiramni dhufeemis no problem. Kan dhufne juus haa ooffatu. Ati ka dhufe juus karaa kee been. Gale. Kan dhufne juus jijjiiramni hin dhufne. Amma akka kiyyaa kun jijjiiramni dhufeeti qaallichi kun kararraa jallisee warra juu. Nuti isaa yaanu dhiisi. Hay. Bar rabbiin kun wanni sammuu tana namoota hundarra mataa adda addaan kaa'e akka namni hundi gartee yaada adda addaan burqisiisee yaada maddisiisuu danda'uuf. Silaa osoo yaada adda addaa walitti ida'uun bu'aa hin qabaanne rabbiin matuma tokko qofa nama tokkorra nu uumeeti nu hundi namuma san jala yaanaa asii gale. Jaawar jechuun laala adeeroo bombiidha niikuleera. PP keessatti halkanii guyyaa qaallichi hirriiban qabu. Ani sirrittiin isinii himaa dhageeffadha. Isin warri PP keessan beeyne Oromoonni qulqulluun laal Jaawar barruun takkittiin inni barreessu sigale waan gartee waraanni wayyaanee takkittiin hin goone caalaa barruu takkittii Jaawar sodaatan. An sirrittiin si hima. Fakkeessaniitiin maa asirraa namni si dhaga'u hin jiru. Maarree dhuufuun hundi osoo namni isa dhaga'u hin jiraanne maaltu isii iyyisiisa asirra bee baay'ata baasisiise. Si galee? Baay'ata baasisiise faarsee bulaa kaan bitanii kun ilkee dhabee nama ciniinuu hin danda'u jedhanii faarsee bulaa haaraa bitanii maaltu isaan rakkise? Si galee? Hin jirtuu jechuu silaa osoo nama faayidaa hin qabne wani rakkatan soo saniifuu Jaawar laal qiyaamaatti baasu jira jechuudha. Qiyaamaatti baasu jira naasii. Saniifuu isinuu sa'aatii waa wajji butadha. Namuma keenya kana kan yeroo hunda utaalchise nurraa adeeroon barattanii. PP nu caalaatti hin laffaanee barise. Nu caalaa gatiitti hin kafallee bara. Haga har'aa madaa PP keessa madooyneetu nu fayyuu didee bara. Hawaasa keessatti, gosa keessatti, biyya keessatti. PP PP nu caalaan bisuuta jaa. PP jecha nam tokko wajji wal hin dhabina. An akka obboleessattiin isin gorsu jira. Wallaahi wallaahi. Wasaka yoo namni wasaka qabaate qaallichi wasaka galata takka hin beeku. Namni kun gaafa rakkoon na wajji dhaabbatee hin beeku. Dhiira jechuun nama gaafa rakkoo guyyaa ati wajji dhaabbatte beeku. Boo Jaawar nama isin guddisee bar isinii namni afurii fi shan sheer godhu bar arra namni 700 800 isin laalee bar isin jalaa sheer godhu akka namaa isin bar Jaawar maqaa Jaawariin nama taatanii bar. Ish. Kijibduu hunda maqaa Jaawariin nama taatan nuti wal beekna asitti sirri wal beekna. Haasawa beektu mudhamaatu hoo jettanii faradaa nama waliin gatuu malee maaltu maaltu isin beeka Jaawariin dur. Sigale. Gowwaan ka bakka irraa ka'e wallaalu jira. Baran gaafaan PP deeggaru san takkaa Jaawar akka isin guyya lama gad dhiixanii akkatti arrabsitan kana amata meeqa kaniin PP deeggare takkaa Jaawariin jecha badaan jenne ba. Cinaanii waan hin juujaa malee. Mee viidiyoo takka fiditanii nan itti Jaawar arrabse. Amata meeqa kaniin PP deeggaruu ture. Namni hojii nyaannee beeku qaba bara. Bakki dhayxan sunilleen isin hin kabajju. Arra yoo Jaawar irratti albaatan bakki dhayxan sunilleen isin hin kabajju. Dhugaan isin himan. Ish. Maqumaa'uu gartee nu nyaattan. Maqaa nu nyaattan. Chech. Sigale. Nama jechuun nama waa ifi qabu bara. Mee laali Oromoota kutaa biroo ka PP keessaa bees. Waan PP keessa godhaniis akka keessan kanatti naqqisan. Waan Jaawarii wajji godhaniis. Sigale. Waan Jaawarii wajji godhaniis akka keessan kanatti naqqisanii jechuudha. Sigale. Ambiti nagumaa yaati. Maali ka muka budaa hudduu isin kaa'ee isin hamba keessa. Gaafa Jaawar deeggartanii isin hambifattan. Gaafa isa mormitanii isin hambifattan. Amma hayyummaa ta'e sadiin nama taatan gaa. Gaggagi. Isin bar nama takka mata duree Jaawar jee barreeffatee dhufu bar akka namni nu laalu jee. Ifittuu amanamummaa hin qabdanii bar. Nama ifitti amanamummaa qabuun nama arrabsa. Jaawar bar nama kophaasaa biyya guutuu bir godhu jiru bar. Gale. Maa waliin quuddine? Maa qooda waliin keenya? Gale. Jaawar ammaas wanni jechaa jiru waan biraa takkallee miti. Naman ajjeesin jechaa jira. Isin ajjeesi jechaa ni jirtan. Eenyu sirrii uummanni ni filata. Naman beeleysin jechaa jirtan. Beeleysii jechaa ni jirtan. Sirrii uummataa filata. Si galee? Uummanni nu gayaa. Wal loluun nu gayaa jechaa jira Jaawar. Isin lakkii wal loluun nu ga'u gana wal fidnaa jettan. Kajuu deeggartanii jechuudha. Yaada kana lamaan keessaa uummanni kan filatu isaa beeka. Si galee? Maalumaatu isin jarjarsee amba keessaa xilxil isin godhe. Waan waliin haasofitanii fi waan maarree hunda asirratti ol baatanii akka baran jecha naa fi Jaawar waliin haasa'u turre. Gaafaan PP tures jecha tokko takkaa PP illee himeen beeku, hoogganoonni PP ni beekan. Waa'een Jaawar dhumatte, asit dhaabbanne, qabsoo tiyyamma PP wajji jeetiin itti fufee jechuudha. Si galee? Akkasumatti PP wajji itti fufe. Jaawar akkana mee Jaawar viidiyoo maanan amata meeqa guutuu maqaa Jaawar itti dhahe tokko fiti. Meemma waan diddiga tana cufa sii ilaali, si galee. Qaallicha dullacha Awurooppaa taa'u tokkorraa eegali. Raayyaa maarree garoo ifiinjuu tokkorraa eegali. Hoggii isiin gataa qeftu guutuun isii. Mee eenyuu isin fudh, eenyuu isin amana? Bakka dheeyxan sun takka isin hin amantu. Si galee. Eenyuu isin amana? Anamma iccitii PP miitu takka taniin ani himu hin jirtu. Warra PP hoogganoota sheexaantichuma kanaan arrabsa malee hoogganoota hedduu jira kan wajjii waa hedduu dalaguu turre. Takkaa maqaa isaanii hin kaafne jechuudha. Silaa isin taatanii duru abaluun beeka, maarreen beeka, bara akkana ture, bara akkanaati, ichi farshoo dhuga, ichitti maarree godhaa jettanii duru ganna hixanii jechuudha. Gaggagi, poo qaanfadha. Garaan namaa udaanuu ni ba'ataa bara. Sii gale. Yoo Jaawar biraa kabajaa qabaattan ichi dhayxanillee kabajaa qabaattanii. Sii gale. Saniifuu faarsee bulaan haarayni kun suuta kam daawun suuta jaalaal tempireecharri keessan hedduu oowwee jira. Sii gale. Suutuma suutuma suuta ijjatan suuta qoreen nama waraanti. Jaawar waan baratee, si galee, waan qamahee farshoo dhugerraa haa osoon hin tahin, waan barate, waan istadiitti godhe, waan amata meeqatti carraaqaa ture, si galee, sanirraa haasa'u jira jechuudha. Namichi he is the science of the politic. Warra saayinsiiti politikaalii. Saayinsii wanni inni amata meeqa jechaa ture dhufteemii. Laaltanii gartanii dhugaa dirree teessu. Qaallichi kun biyyallee balleeyseeti. Paartii OPDOllee balleeysee ifillee baduu ta'a jeen lafa kaa'e. Gaafa san anaa fi isinilleen deeggaraa Jaawar turre. Anilleen dhaga'uu dideetiin ka'ee PP jala kuteemi. Waan san ija tiyyaan PP waan taate arkeetiin jalaa deebi'ee jechuudha. Si galee? So saniifuu qaanfadhaa obboleeyyan kiyya. Qaanfadhaa anaa isiniin jee lal PP deeggaruu mirga keeti, deeggari, deemi. Qabsoo namaan xiqqeessin, qabsoo sabaan xiqqeessin. Galee namni muuxannoo harkachaa deema. Wal xiqqeessuun wal gubu. Abiyyi bar hojii isaatii mormuu jirra malee namummaa isaa isin bar nama namummaa nama mormu bar. Isin nama Oromummaa namarraa mulquu bar. Bar isin warra kaayyoo loluu miti, warra waan kaayyoo lolu malee, warra waan garaa keessa kaayyoo lolu malee. Amma faarsee bulaa warri itti baafne kun warra gartee garaa isaati. Garaa isaa jiddu galeessa godhatee lola malee hawaasa jiddu galeessa godhatee lola. Meemma dhugatti sheeyxaanni Abiyyi ni deeggara, ilma namaa ka yaadu dhiisi. Nama nama buqqisu jiru, nama nama fixu jiru, nama gartee nama koriidarii jee mana ati amata meeqa biyya Arabaa teessee, biyya Awurooppaa teessee, Ameerikaa teessee itti hurkitee takkaachii gartee jimaa gurgurtee, maal gurgurtee, re'ee gurgurtee, dibicha dalaydee ati mana tokko maatirra ijaaratte dhufee koriidarii jee si gubbatti beenyaa tokko malee diigu. Mee nama kana sheeyxaanni ni deeggara. Nama haadhaa fi abbaa duratti ilmoo ajjeesu. Nama reeyfa du'e ka kabajaa qabu harrirra fe'ee magaalaa keessa oofsisu. Mee sirna kana sheeyxaanni ni deeggara, ilma namaa dhiisi. Si gale? Namni mataa qabu, namni mataa yaadu sirna kana ni deeggara. Akka obboleessatti dhaaphoo ati obboleessa keenyaa kun nuun fakkaatu. Aangoon ati qabdu tun aangoo Oromooti, maqaa Oromootiin dhuftee. No, hin ta'u jedhani obboleessa kee bar dhugaa irratti bahii, yoo inni yakkamaa ta'e yakka san gargaarii jira bar. Gaafa Abiyyi haqa qabu biraa oriitanii, si galee? Gaafa Abiyyi haqa hin qabne immoo deebita isin guutuun wanni isin isinirraa hawaasni baratu bakka isin dhaabbattan takka hin jiru. Si gale. Dhugaan isin himan. Dhugaan isin himan. Yoo guyya tokko jaawarii wajji wal lolte, yoo guyya tokko jaawar telefoona si jalaan kaafne, yoo guyya tokko jaawar fuula si guure, ati bakka qabsoo sabaa guutuu jijjiirte. Kan qabsooytuuf sabaa fi malee jaawariif miti. Jaawar si dubbisee dhiisee dhimma isaati. Inni inni dalagaa isaa dalagaa ati dalagaa ta'e dalagi. Si galee? Deeggarii namni je'ee jaawar dhufee hulaa si danda'u. Bar isin nama jaawar hin deeggarre guutuu hin yoo du'elleen awwaalinaa je'ee Oromoo asitti bar akka nuti hin awwaalamne warri PP nuti hin awwaalamne nurra labsee bar. Waan dagatte seetani. Badhaadhinni PP'n isin itti dhayxan sun waan isin nu goota waan dagatte seeti. Hoogganoota keenyaa bar jarri sun. Hoggii isaan isiniin kokkoflan kana dhuga seete. Gatii isin harkachuu ta'e isin akkanuman naa eege. Si gale. Warra isin bultii irra diidan hundaatu biyya jiraa bar. Warra isin gosaan adda diidan hundaa biyya jiraa bar. Akkana isinii baddi isiniif fakkaatti. Si gale. Jaawar gaafas deemaatii bultii namaa diigaa jee isin ergate. Warri jaawarii wajji namaa jecha namaa arrabsu. Jaawar kana xiqqeessaa jirama. Jecha kana anaa isin dura jee. Yaa jaawar gabbayiiti gaafa isin jaawarii jecha bultii namaa diidan gaafa isin jaawarii jecha kana gootanii jara kana gabbayiif irraa mormi jee ni yaadattan isin warri na hordoftan hundinuu ni yaadattan. Gaafa soo jaawarii isin erge Warra irra isin arrabsu jaawar hin ergatu. Dhugaaf taa'ee si arrabsa. Akkas si bira jiraatee harkaan sin dha'u waan ta'eef dhugaa taa'ee si arrabsa. Si galee? Yaada mataa isaa kennachuu jira jechuudha. Si galee? So saniifuu jaawar qeeqi rakkoon hin jiru. Siyaasaan qeeqi. Sigalee waan talkaashaa ganda keessa yaa sigalee namni si bira hin jiru maarreen si bira yoo namni bira jiraachuu baate bineensa akka bira jiru. Ka isa deeggaru dilli kun bineensa jechuudha. Eh? Hayyuun si bira hin jiru goonni maarree doktara kamtu gaara seenee lolee beeka. Warra jaawar jala yaa'u kana ka if kennee lolu. Sigalee. PP warra jaawar jala yaa'u kana akkamitti hirkannaa fi halkanii guyyaa baay'ata baasaa jirti. Sigalee. Ha? Mee piroofeesara gaara dhaqee du'e naa himi. Doktara karaa cufee du'e naa himi. Sigalee. Kun qabsaa'ota tuffachuu warra gartee doktarootumaa fi piroofeesaraa qabsoo fide san tuffachuudha jechuudha. Saniifuu wanniin isin jiru wanniin isin kadhadhu faarsee buraa haaraya suuta ja'a suuta ja'a nama gartee isin dura muuxannoo qabu suuta isin daawwachiisa waan takkaan muuxannoo tiyyarraa isinii qooda. Waan hin PP deeggarurraa baradhe abadan siyaasaaf jecha nama dhuunfarraa eegalii hanga hooggana waliin dhabina. Yaaduma isaa mormi malee. Walaa jaawarii, walaa abiyyii namni maallaqa si gartee galatoomi siin jiru hin jiru. Isin amma wahii bunnaa ichii waa bunnaa miitirqishoo. Waan isin akkana godhattaniif jarri sun sirri beeka. Qabsaa jaallan keenya kachi jiran sun arra yaadaan adda taanullee isaan warra nuu hadoodu. Waan isin nurra dalaydan biyya alaa tanatti ni irraanfatan isinitti hin fakkaatin. Uggii nagaan ichi keessa yayaatan waan irraanfatanii isin ichi keessa yayaa'u jirtan isinitti hin fakkaatin. Waan isin abiyyee ajjeefamee haa lafarra harkifamu. Anaa takkaa sheexaantichaan ja'an malee abiyyi haa du'ee lafarra harkifamu wujuu gartanii. Hin jiru jechuudha. Maaliif siyaasa yaada abiyyiitiin mormaa jira malee an abiyyi du'ee jiraatee miti. Yoo abiyyi du'ees yaada kana nama birootti fufsiisa yaadni kun nurraa dhaabbachuu qabaadhaan mormaa jira jechuudha. Ummata kee dhageeffadhu. Ummata keetii wajji dhaabbadhu. Ummata keetiif dhaabbadhu. Nama ajjeesuu dhiisi. Waan biitti gargaarsa arkattu waraanarra baasuu dhiisi. Osoo namni asii du'uu mana hakimaa ijaaruu mana barnootaa ijaaruu dhiiftee si gale rizoorsii ijaaruun hoteela ijaaruun, gartee karaa billic billicii biyya alaatii galchuun sirrii miti. Obboleessoo kun bar gorsa abbaan ilmoo gorsu gorsu jirra. Kanaaf bar galata qabaan. Anarraa eegali Jaawar Mahaammadiin Taayyee Dandayaatiin hayyoonni waan kana gorsaa jiru guutuun galata qabaa bar. Abiyyi bar warra kana galatoonfata. Beekaa callisa malee nu jibbasii fakkaate. Garaa isaa keessa laayikii nu godhaa jira bar. Ijaan hoggii barruu sheekka abbutaa harka laayikii godhee bira kutaa bar ijaan laayikii godhee. Ijaan laayikii godhee niyaan sheer godhee biraa kutaa jechuudha. Namni kijibaan si cinaa dhaabbatu abaddan sin fayyadu. Dhugumaan si hima. Nama dhugaan si dura dhaabbatuutu irra si fayyada. Si gale. Kanneen amma waan irra bu'an isaaniif ijaa horii wal beekan nuti wal hin beeknu. Waan bu'an irratti hoggii wal bu'an abadan mootummaa Oromooti. Dheengaddaa mootummaa maalii ilma Minilik jechaan turre. Dhuga siyaasaan maarshii duubaan qabdu. Toobattanii mi? Toobattanii warra dheengadda isinii wajji ture sanii tuquun qabdan. Aboo gaa nuti karaa kanaan nu mul'ate. Karaa sheekka abbuta afaan dur nuun je'anii nuu saaqan santu nu mul'ate. Amma gaa walii isin tuynu karaa duyda handaaqqoo rabbi isinii haa godhu. Je'aniituma wal eebbisanii wal biraa yaa'u malee. Iccitii maarree gagguur, mitirkishoo maarree gagguur, jaawar dhalaa akkana godhu adeeroo. Isigale. Awwannin isin hin jiru. Laal hudduun wanna jaawar harkatti hudduu eebbifamte irraa tokko. Alhuddu minal kulli shee'in malal jaawar jaa arabni sigale. Hudduun eebbifamtuun jaawar harkatti jaa. Ta dhalaa. Waan guddaa gootanii tana waan parsinaalii waan parsinaalii sigale itti rakkattanii jechuudha. So saniifuu yaada yaada yaadaan morma. Abiyyis yaadaan mormi malee namummaa Abiyyii waan si jibbisiise hin qabu. Jaawariis yaada isaa mormi malee waa takka. Sibiinni obboleeyyan. Eegale. Saniifuu awwanniin isiniin juu wanniin isin karadhu laal amma durallee nu qaaneessitan. Amma durallee isinuma. Mee ijoollee kutaa biroo la ta du'a walirra labsite tokko as kenna. Mee ijoollee Oromoo ta kutaa biroo ta baatee gosummaa wal qoodde as kenna. Isinuma ka qiyaamaa nu baase. Isinuma ka Oromoo gosaan adda qoodu, Harargee gosaan adda. Kun itu, kun miixirqisho, kun milliyyo. Isin kijibdoota isin hin beeknu. Mee eenyuu isin amana rabbi sodaadhu. Shayxaanni nu isin hin amanu ilma namaa dhiise. Waan namni isin duubatti isin hin juuqu waan qabdan. Haa haangaa jarree aadaa jedhan. Haangaa jarree aadaa jedhan. Saniifuu ani Jaawariin har'a yaada tokko qabna boru yaada addaa qabaachuu dandeenya. Kun siyaasa naaf inni obbolummaan teenya ni jees. Amma Abiyyi sheeyxaanummaan isaa akka jirtu ta'e yaada addaa obbolummaan teenya oromummaan teenya itti fufti. Garuu yaada isaanii morma hangaan duutti hanga inni sirraa'utti mormaa jechuudha. Nama nama ajjeesu ajjeesi jeen deeggaru. Nama nama zarafu, nama nama buqqisu buqqisi jeemma zarafu. Nama gartee osoo namni beela'uu billic billiciin nama sobu misooma jirtan juuni. Sigale qiyaamaatti malee hin juuni. Kijibaanis naman faarsu. Sigale. Saniifuu ummata keenya Awwannin isiniin juu waan waa oofaa tana hundaa'u firraa eega. Anarraa eegali firraa eega. Yaada yaada kiyyaas hanga ta'u keessaa fudhadha kaan darba. Kaan keessaa yaada hanga ta'u fudhadha darba. Sigale uummanni keenya dammaquu qabdan sigale. Yoo namni si jeesu haa si jeesanii kasii lakkii uummata kiyyan ajjeesin kajuu moo Lakkii uummata kiyya ajjeesi hajuutu irra siif faayidaadha siif beekaa jechuudha. Filannoon teeti sirra jirti. Si galee? Abiyyiin sirraa waa hin qiyaamaa rabbiin tokkichinuu ganaa isa sirreessuu irraa harka maratee jira. Hin sirraawu akkanumatti osoo nama waliin fixuu duutaa. Garuu gaa kun dura dhaabbatamuu qaba. Dura dhaabbatamuu qaba. Si galee? Kun dura dhaabbatamuu qaba. Hay kana dura dhaabbachuun bar so'aa baa'uu bar. Nama nama ajjeesuun ajjeesin jettee lubbuu mis nama tokkoo baraaruun bar shari'aa keessa jirti bar. Nama nama boochisu hin boochisin jettee dura dhaabbachuun shari'aa keessa jirti bar. Nama miskiina buqqisu hin buqqisin jettee humna dhageettii rabbi sii kenneen nama saniif sagalee ta'uun bar suwaabaa bar. Shari'aa keessa jirti bar. Nama nama ajjeesu ajjeesi jechuun haraam ta'uun shari'aa keessa jirti bar. Si gale? Isin bar qaallicha nama ajjeesu, nama buqqisu, nama godaansisu, gartee hattuu hunda kaadireef kaabinee tana gartee waajjira guurratee saamaa zarafaa jee uummata guutuu zarafsiisaa jiru. Ayi waan sirrii godhu jira, sarafuun sirriidha. Gudeeduun sirriidha. Buqqisuun sirriidha. Jettanii irratti haraam godhu haraam dalaguudha bar ifiifuu gartee namicha kana nama godhu deeggaruun haraamii bar. Mootii mujrima deeggaruun shari'aa dhoorkaa bar. Beeyta akka akkasii. Kana dura dhaabbachuun zuwaabaa ho'i bar. Hanga inni kararra deebi'ee qaceelutti. So saniifuu ummanni keenya dammayxanii eenyu dhugaatii dubbachaa jira. Eenyu narra baacaa jira adda baafattanii laaluun dirqamaa jechuudha. Dirqamaa jechuudha. Hayyoota keessan duuba dhaabbattanii sigara. Duraaniin nama kanama godhe isini. Duuba dhaabbattanii wajji dhaabbannee gartee uummata keenyaaf sagalee taanee rabbirraa jazaa barbaaddachuun anaa fi sirri jirti jechuudha. Saniifuu uummanni keenya dammaqa dammaqa. Namni faayidaa fi malee gartee faayidaa sabaa waan jedhamu warri faarsee bulaa fi hinjuu kun gatee jira jechuudha. Nama dhiiga hin qabne, nama sabboonummaa keessa laa dhiigni isaa xiqqollee hin jirre qofaa qaallicha kana harka dhawa. Filmaata booda gaafii Oromoo takka takkaan tarreessinee deebifna jedhaniiti. Filmaata booda gartee wadallootii faarsee bulaa tana jaarrateeti warra haqaa hunda ifirraa dhahe. Warri haqaa bahee dura dhaabbachuu eegalee jechuudha. Jaawaris as deebi'eeti wajji dhaabbachuu eegallee jechuudha. Haqaa wajji dhaabbachuun suwaa baase. Kan ammaas haqa ragaaniin sitti himaa jira. Yoo Abiyyi ajjeesaan jiru dhiiga namaa dhangalaasaan jiru naan jette hojii. Yoo Abiyyi buqqisaan jiru jette hojii. Amma uummanni biyya sanii waan nyaatutti haajama moo billiccitti haajama? Naa himi. Amma uummanni biyya sanii nagaya dheebote moo koriidarii misoomaa dheebote? Waan uummanni dheebote adda baaftee takka takkaan lakkooytee lafa kaa'uun dirqama jechuudha. Nama nagaya qabu hoteela keessa bashannanaa bara. Nama nagaya qabu misooma godhataa bara. Si galee? Bakka nageenyi hin jirre misooma maaltu jira? Bakka nageenyi hin jirre tokkummaa maaltu jira? Bakka nageenyi hin jirre kun bar kan mootummaa keenyaa miti jedhaniini. Mee Itoophiyaa tan bulchuu jirta. Mee PP'n Itoophiyaa tan bulchuu jirti naa. Tigraay isii harka hin jirtu. Amaarri isii harka hin jirtu. Even Oromiyaanuu guutuu Finfinnee waan hin ta'in woboo harkaa qaba. Baadiyyaan tun guutuun harka hin jirtu. Wallaggarraa gibira guuru jirti hin jirtu. Shawaa ji'aa tokko gibira guuru jira hin jiran. Gujii gibira guuru jiran hin jiran. Booran akkasii. Arsii ji'aa tokko akkasii. Mee mootummaa mee biyya Itoophiyaa bulchaa jirra maarree bulchaa Itoophiyaan bulchuu jiran tun tami. Itoophiyaan Tigraay si harka hin jirre. Amaarri si harka hin jirre. Oromiyaan irra guddaan si harka hin jirre. Sabaa sablammii kaan dhiisii. Mee Itoophiyummaan Oromoo bulchaa jira. Maarree Finfinnee Oromoo tatta'aa jira. Yoo jette irra wayyaadha jechuudha. Jarri Oromummaan isaanii namni irraa kaasu hin jiru. Akka isin Oromummaa namarraa hayxan. Akka isin Oromummaa namarraa mulqitan warri immaa qaallicha sheeyxaana jala galee gartee sheeyxaana kanaa wajji dhiichisu jiru kun Oromummaa namarraa hiixan nuti nama anna mataa kiyyaaf nama PP deeggaruus Oromoo miti hin jiru. Yaada isaati. Garuu dhugaa sabaa dura dhaabbachuu gaarii miti. Haraami shari'aatti illee. Mee uummanni Oromoo osoo hin dardarri bahara dhumee kaan duutitti murtooytee biyya Suuditti harmeen ichii boohaa jirtu misoomni ati faarsitu guddinni ati faarsitu jijjiiramni ati naa faarsitu kami bar mootummaa wanni qabaattuuf waan dhabde ittiin arkattee tan qabdu ittiin jabeeffattee tan dhabde tasirraa hanqatte ittiin guuttachuuf mootummaa ifiifuu tan qabduu harkaa dhabdu mee dimokiraasii xiqqoo dheengadda hanga gaafa wayyaanee harkaa qabnu san amma harkaa qabna. Dhaabbadhaa if ilaala obboleeyyan kiyya. Rabbi miidiyaa laaffisee xullub jettaniituma laayifii seentanii isokkee kun guddina miidiyaa fayyadamuun mallattoo guddinaati. Garuu wal xiqqeessuun mallattoo xiqqeenyaati. Jijjiirama irra jaawar irraa tiisitan kana ka fide jaawari. Hangaafaan mormuus jijjiiramni kunuu keeti. Irraa fiidee karaa biroo hin deddeebine koottu jijjiirama kana harkaa fudhadhu jeetiin loluu ture jechuudha. Jijjiirama san bira taa'e. Waan waan ifii fidan balleessuun sakandiin nama hin dhibdu. PP balleessuun jaawariif sakandiin fudhattu. Garuu balleessuu ni fedhaa hin fedhu. Anni hin beeku sirriitti hin beeku. Sigale. Jawar PP balleessuu ni fedha hin fedhu. Qaceelchuu barbaada jechuudha. Xiqqoo shaf godhee qaceelchuu barbaada jechuudha. Garuu sheeyxaanticha kanaa wajji qaceelchuun ni danda'amti. Waan danda'amtu natti hin fakkaattu. Garuu gaa hayyoonni warra narra jajjabaa jira. Sigale. Warra narra jajjabaa jira. Maybe isa itti qaceelchuu danda'an. Isaan ammoo irra guddaa Namni kun namni asitti na gubba gartan kun nama Haarvardi yuunivarsiitii addunyaa tanarraa tokkoffatti baratee siyaasaa xumuree jechuudha. Nama akka kiyyaa fi keessan shiishaa fi jimaa jala taa'ee waree beeraa tumuu turee miti. Dabbaa kamturra guddaa kamturra xiqqa jee gartee kanaan haasawa kana afaan qaqqaceelfatee haasawuu turee miti jechuun nama gartee waa katabee waan kataberraa dubbatu jechuudha. Takkaa nama gartee waan nyaatu dhabee ganda jalaa badee waraana seenee carraan fidee muummicha ministeeraa godhee miti jechuudha. Nama barate waan kana nama qara'e. So saniifuu awwanniin isiniin jiru laal nama gartee gaafa nuti wanni san fagootti waa harke san laa hojiidhaan garree jechuudha. Hojiidhaan garree saniifuu arraba caalaa maal gootan akkaataa itti jarri kun wajji dalagu akkaataa itti namni tokkoomu sanirra fuulleeffachuu qabna jechuudha. Jalmarroo fi jaawar akkamii wajji dalaysiifna lammaa fi taayyee fi namoota hayyoota adda faca'e kana akkamiin walitti qabnee mataa walitti qabnee si galee injifannoo tana tursiifna. Injifannoon rabbiin gabbu'ee siin tursiisu namaa tursiifata jechuudha. Amma Amaarrii fi Tigree wal taatee nu dhufte eenyu wal ta'e? Wayii Amaaraa fi Tigree uummanni guutuun bahee wal ta'e hayyoota isaanii wal ta'u jira jechuudha. Amma si gala hayyoota isaanii wal ta'u jira jechuudha. Hayyoota keenya akka wal hin taane sheexaanticha kanaa godhu jira jechuudha. Si galee? Mee namni waboon dheengadda huggii imbaasiin Ameerikaa nagaya lallabu sakanditti deebii jala kennite nagaya ni barbaannaa jette mee namuma nagaya hin barbaanne qaallichuma kanaatu aangoon qoodu Hayi. Qabaa fidaa jaa bar. Haa galanii koottaa jaa nama nama inni bishaanitti ergate takka magaalatti ergatee jiraan se'a wallee kachiin karaa badee kute kan qabanii mana fidaniif. Namni siyaasaan wal dhabe furmaanni isaa siyaasaadha. Riphee lolaa ammaas yaadaan dhabamsiifta. Malee qawween dhabamsiisuu riphee lolaan hin danda'amu. Yaadaan akkamitti dhabamsiifta isa caaltee Waan inni muka keessa taa'ee uummata abdachiisu san ati kursirra teessee biiroo keessa teessee deebii kennitaaf. Si galee? Sakandi dhabamaa jechuudha. Asii nama buqqisaa, milishaa nama jaartee nama cafaqaa, kamtu haifiifuu mana jiruutu ala deema malee alaa kamtu ol sii deema mee naa himi. Si galee? Mee naa himi. Saniifuu laal nama alaa ol deemuu alaa ol fiduudhaaf dura kamanaa kanaaf mirga kennuu qabda. Amma Feesal Abduramaan faarsee bula jee jettaniiti kan mana murtiitti hin dhiyeessin ilmaan irraa hiitanii hidhaa jiraami bakka inni bu'e eenyu beeka. Eegale. Haya namni jecha kana siin hayyamin aangoo sii hayyamee akkamitti Oromiyaa sii qooda. Eegale. Saniifuu kanafaa akkami goosifna? Tokko taanee akkami kana goosifne? Si galee? Jara gartee nu gaddeemu jiru kan isin jettan kana nama mari'achuu didi. Namni hundi marii fedha. Abiyyiin mari'achuu didi. Abiyyi ati sirrirra jirettee faarsituu mari'achuu didi jechuudha. Akkamitti tokko hayyoonni keenya kun akkamitti tokko ta'a? Isaan bara hayyoota isaanii tokko Tigree fi Shaabiyaa fi Amaaraa kan jettan kun fannoomi bara hayyoota jara kanaa tokko ta'e malee ummata guutuu Amaaraatiis manaa yaasanii, ka Tigree manaa yaasanii, ka Shaabiyaa manaa yaasanii walitti fidee uummanni wal ta'e hin jiru bara hayyoota siyaasaa hoogganuu wal ta'e. Keenya kan akkamiin wal taasifne ji? Sheexaanticha kan akkamitti afaan qabsiifneeti? Marroo fi lammaa si gale? Taayyee fi Abiyyi akkamiin wal taasifnaa? Sheexaanummaa kana dhiisifirraa biitee ati kopha akkuma kophaan qabsaa'in kophaa nyaachuu hin dandeessu. Si gale? Dhiisifirraa ja'anii dhugaatti himanii akkami jara kana waliif finnee dura dhaabbanna ji malee waa takka. Jaawar arrabsiteef jarri sirraa dhaabbatu hin jiru. Si gale? Waa takka. Saniifuu gartee yaada furmaata irratti fuulleeffachuudha. Anaa fi atiis. Maaltu saba kana fayyada? Yeroo amma maaltu nu gargaara? Abiyyi faarsu moo abiyyi qeequun nu gargaara? Si galee? Yeroo ammatti abiyyi dura dhaabbattee abiyyi akka kararra deebi'u godhuutu Oromoo gargaara jechuudha. Sheexaana dhiiga namaa dhuguu dhiiga namaa dhuguu kana malee hin jiraanne kana loon loon sii qaqqallaa dhiiga malee hin jiraattu ni beekna. Dhiiga loonii dhuydaa kan namaa dhuydee quuftee dhaabbadhu jechuuniitu arra Oromoo fayyada jechuudha. Namni Oromoo diigu jiru. Namni kutaa shawaatu lafa qabate baalagizee isiniin jedhanii sirna duuba dhaabbadha afaanii baafatee nama walgairra jira. Mootummaan teessanii jedhaniin na jibbanii ni beeytanii. Yoo wallagga bira dhaqe wallagga biiroo guuratte jedhaniin na jibbanii ni beeytanii. Yoo harargee bira dhaqe akkas yoo arsii bira dhufe akkas inni bakka dhaqetti summii darbee deema qaallichi kun. Nuti hoogganaa keenya sirriitti isa beekna. Soo summii inni darbe tan akkamitti ifiddu xaliilchinee tokkummaa sabaa kan abbootiin teenya dhiigaaf lafeetti cabsanii fidan san akka sibiilaa san xurii inni irra dibe tan akkamitti irraa dhiinee tokkummaa keenya san uummata keenya garsiifanna irratti fuulleeffachuun dirqamaa jechuudha. Jaawar arrabsitee diigumsumaa dhufa malee wanni ati dhuftu hin jirtu. Takka mootummaan sunillee sin amanu akki dhayite sunillee. Oromoo kan barbaachisu yeroo amma tokkummaa. Tokkummaa eega jenne tokkummaa kana kan nu dhoorke eenyu? Fuulleeffannaan keenya. Sheexaanticha kana sheexaanticha kana akkamitti if keessaa baafna? Takka akkamii qaceelfanna? Kanarratti fuulleeffachuu qabna jechuudha. Aangoo ati irraa nama eeydu tana kursii ati irraa nama eeydu araat kiiloo ati irraa nama eeydu tana bar nama kanaaf fide rabbii gaditti. Eegale. Abiyyi bar waggaa 3 fi 4 dura namni dhalatee isaatuu beeku hin jiru. Beeyta akka akkasii. Lammuma magarsaa kan rabbii itti fedhe kanaatu achii as baasee karaa sanii fideen beeynu fide malee. Sigale. Gaafa Jaawar kophaa isaa halkanii guyyaa taa'ee osoo taa'ee akkana kompiitara laaluu kompiitara gubbaa kufee Minisootaa sanatti gamaa gamana qabnee mana hakimaa geessinee torbaan ichi ciise gilkoos itti yaa'e san Abiyyi kun bar warra qeyroo adamsuu ture bar warra qeyroo hiisisuu ture bar. Aangoo qabannaan eenyurraa gatii kafalchiisu jira. Qeyroo gatii kafalchiisu jira. Maaliif qeyroon diina isaati jechuudha. Durirraa qabee qabsoon isaa qeyroo irratti jechuudha. Mee takkaa isaa qeyroo dubbatu garte. Nuti ilmaan aduwaati, nuti ilmaan maarreeti, nuti ilmaan miitirkishooti, nuti ilmaan fiduwaaleeti, maarreeti jeeti. Gartee waan dabreerraa haasawa malee takkaa isaa qabsoo Qeyroof beekamtii kennu garte. Qeyroo meeqaatu wanna ta'ee dhaabbata. Miila dhabee harka dhabee dhaabba ija dhabee dhaabbachuu jira. Sanfaa faarsee bulaan dhufe Jaawar kitaaba gurguratte irraa qeeyroon gargaartu jedha gala. A'uuzu billaahi minal faarsee bulaa. Tuu! Jaawar mootummaadha. Jaawar biyya sanirraa gibira guurachuu jira. Jaawar akkuma nama tokkotti nama tokko gargaaruu danda'a malee mootummaadha mee naa himi. Dirqama qaba. Si gale? Ka dirqama qabu mootummaadha bar. Ka isa mormullee gargaaruu qaba. Ka isa deeggarullee ka qabu bar mootummaadha bar. Mee Jaawar mootummaa tan qaba. Kitaaba keessan irraa mee maarree gargaarte mitirkishoo gargaarte. Koriidar irraa hoo maal gargaare? Rizoorti irraa hoo maal gargaare? Qabeenya dila maqaa Itoophiyaatiin biyya alaatii galchu kanarraa maal gargaaru jira? Kana ka gargaaruu qabu mootummaadha bara. Mee namitti Adaanech jedhaniin ta arba marmeela tana huccuu uffattee deemtu tana faa dheengadda waan isin haasoytu laala. Nama nama gartee mootummaa nama ummata isaatii humaan gooneetu alaa iyya maarree. Wayyaanee hudduu keessa si tumuu turte. Akka wanti itti hudduu tana keessa si dha'uu turte sana eenyuutu arra si bilisoomsee akka ati nama fakkaatte coomaan firraa fuudhe jettee gartee dawaa hunda dhuydee gaastiriik si ka'ee asii Ameerikaa irraa dheengadda hin deebineeti. Dhukkubsattee du'uu kaate. Kana hunda carraa kana eenyuun sii bane dur Ameerikaa miti Finfinnee yoo dhufuu hin dandeessu. Jaawar kanaa sii bane bar kanati balaaleeffattu kanaa sii bansiisee. Nama dammaysee lafaa kaasee nama lubbuu kennisiisee rasaasa dura dhaabsisee kadhooysise isaa bar. Si galee beeyta akka akkasii. Jaawar nama humaa isiniin goone aangoo maal qabaa waa godhaaf silaa sii ta aangoo qabdu. Ta waa godhuuf dandeessu sii. Inni rakkoo jirtu sitti himaa jira. Ummanni beelawaa jiraa jee hoggii inni himu ta beela baasuu qabdu hanga dandeessutti si sheeyxaanticha. Ummanni buqqaa jiraa hoggii jee sitti hime ummata buqqa'u saniif gargaarsa fe'uu qabu si mootummaadhaati. Inni sitti hima malee aangootamiin mee aangootamiin sossoosee dhaqee ummata buqqa'e bakka deebisa. Ummata beela'e beela baasa. Akka aangootamiin waraana kam ajajaayii daangaa Oromiyaa ittisuu danda'a. Bar bar maayyimii waanumaan beeyneetu citaa dabeesaa fi wanti wayyaanee wali guurte tana ta sammuu cufaa tana tanaachi taa'aa hoggii jennu bar nuti waan kana bar hudduu fi afaan isii garreetii bar. Si galee. Amma Finfinnee taa'eeti Ameerika Jaawar komataa jechuudha. Rakkinni immoo Finfinne jira bara. Ka furuu qabu aangoo ka qabu waraana ka ajaju diinagdee ka ajaju baankii fi taankii ka sossoosu si. Namni beela'ee hoggii jaan gartee okkonoomii biyyaa ka wal qaala'insa jireenyaa ka gabbuusuu qabu. Yoo ka mindaa dabalee gartee haala gartee qaala'insi jireenyaa kana to'achuu qabu si jechuudha. Hayi. Namni rakkina jiru sitti hima. Hayyoonni rakkina jiru hima. Bar waa takka irraa cufaadhaan siin jee bar dhugaan sii himan. Mee meemma jaawar fakkeenyaaf Oromiyaa seeneeti fannoon dha'u jiraa jeeti barreessaa. Haya jaawar ajajaa waraanaati moo? Ajajaa milishaati moo? Ajajaa raayyaa ittisaati moo? Ajadaa deeninatiiti mee naa himi. Wanni inni godhuu qabu godhuu jira jechuudha. Wanni inni godhuu qabu sitti himuudha. Bakka rakkinni jiru. Ka furmaatatti kennuu qabu sii jechuudha. Humaa isiniin godhu, maarree isiniin godhu, mitirkishoo isiniin godhu, hay. Ati hoo maal godhuufi jirta? Inni sitti himee furmaata kan fidu jirta. Warri fayyaa qaaniidha. Keeniyaa tanatti maallaqa Itoophiyaa 210,000 nyaatanii garaagarummaan mindaa Keeniyuma ollaa teenyaa tanaa fi ka dooktaroota Itoophiyaa 100,000 wal caalaa 200,000 lameen san 150,000 godhee ka furmaatatti kennuu qabu sii inni rakkina jiru himeemi. Ka mootu aangoo qabu, ka baankii taankii qabu, ka daangaa Oromiyaa eeguu qabu. Nageenya uummataa ka eeguu qabu si galee sii jechuudha. Hayyoonni wanni tattaa'uuf gartee dubbii sitti himuudha. Kanaaf hin galu faarsee bulaan maaliif faarsee bulaan ka beeku santiyyaa nyaadhee garaa guuttadhee adeeroo jijjiiramni dhufu hin jiru Oromoo rabbii itti fedhe afaan hin nurraa ussi hin ceesii gala. Saniifuu wanniin isin karadhu wanniin isiniin jiru gartee ka waan kana godhuu qabu isin ka aangoo qabu jechuudha. Hayyoonni kun ammoo isinitti himuu bakka rakkinni jiru isinitti himuu mindaa barsiisotaa xiqqaa ta'uu isinitti himuu waan gartee kaadireen balleessu jirtu isinitti himuu ka furmaata kennuu qabu isinii jechuudha. Isin aangoo qabdan wanni qabdan. Jarri aangoo qabaatee furmaata kennuu hin danda'u. Rakkoo dubbachuu immoo ni danda'a. Miidiyaa qaban, dhageettii qaban, beekumsatti qaban, dandeettiitti qaban. Dandeettii qaban tanaan gartee fayyadamanii miidiyaarraan rakkoo uummataa isinitti himuudha malee wanni isaan danda'an. Rakkoo tanaaf furmaata kennuu hin danda'anii jechuudha. Furmaata ka kennuu danda'u rabbii gaditti nama aangoo harkaa qabu jechuudha. Saniifuu wannin isiniin jiru wannin isin karadhu gartee ummata keessan dhageeffadha. Ummata dhageeffachuu baannaan akkuma wayyaaneeti numa baddan. Amma faarsee bulaan haara inni suuta jaadha. Suutuma hoggii waa faarsitanii suuta jaan isiniin jaa. Hanganumaan yaada isinii qooduu dhufee kanuma sheer walii godhaa sheekkaa butaa baay'ee isin jaalataa baay'ee isin kabajaa hanga gartee jijjiiramni Oromoo dhufe afaan Oromoo afaan federaalaa ta'anii Oromiyaan abbaa biyyummaa isii mirkaneeffattee nageenyi Oromiyaa keessa bu'ee alhamdulillah jettee haati Oromoo gartee osoo nulaan cufanne diriirfattee raftutti qabsoon teenyatti fufaa jechuudha. Nagayatti.